jirra. Baddee badduu baati duutee biyyeetaatii waliin qabattuun faffacaati firiin isheen bilchaatuun harcaafatti. Utuma nuun jedhanii hidhii nutti nyaatanii summi harkatti baatanii nu dudduuba kaatanii kiyyootu nuuf kaanii. Takaallaan keenya furga'ee gaadiin keenya ciccitee kunoo har'allee jirra isa mataarra nu ba'e koomeen keenya rirriitee. Dukkanichi salphatee lukkuun keenya iyyitee halkan keenya bariitee humna cuftuun ol ta'ee burqaan keenya futta'ee al tokkoof isa dhumaa Yesuus wabii nuuf taanaan jiraachuun nuuf ragga'e. Inni laga lagaddaan kutee addunyaa dheebuu baasu dadhabaalli gadache millutti gaara baasu isa qanceensaa dhagaa uubaan guddaa kuffisu qooddii abdiirraa kutan daqiiqaatti marga uffisu dhaqdhaqii keessaa butee isa kattaarra dhaabu gargaarsa hafuura isaan laamshaan gaara yaabu. Ani immoo wallaalaan qajeelfama keen baroota lakkoofsise suuqa qofaaf sodaatti gajjettee haasofsiifte itti siqxee onnachiiste gammachuutti erga jijjiirame gadadoodhaaf wayyoon koo si faarfachuun alatti maaloodha filannoon koo. Anaani walankaa lafaatti lubbuu natti deeftee waa akkoo abaarsi gadachee ergate na eebbifte habaqii qilleensi baatu ulfaachistee akka gaaraa saaxoo karaa na dhorkee ergati goote daaraa gaara numnaaf dadhabe erga akka quncee foote bu'aa bayii koo hunda ulqixxaataa naaf goote. Sirkaatii mucucaadhee kokkolfaa dhoqqeen laaqu gammachuu galgalli boo'ichaa jija godhee achi naqu karaa kee irraan maqu. Ati duubaa kaastee dura goota saffisni keen safaramu ofii duutee hunda moota warra ajjeestee gootaaf gootu jaalalli kee madaalamu xurii keessaa qullaa kosii keessaa urgaa mardoo namaa jijatti coba xiqqoo galaanatti waan yeelaltuu jabeessitee jeejoftuu sugeessita salphoo namaa ulfeessita kajeeltuu harka guuchista wallaalaa jiraachista muummee badaa qaaressista jijjiirteetu jiraachista gaara gaariitti geessita. Ati dhimmuduqumni kee bara darbesitu jira har'as borissuma firaa qarxii soqxee bulleessuudhaaf daboo tokko sin gaafatu tulluu diigdee hurreessuudhaaf fi bara baraan geggeessuudhaaf yeroo humni kee laaffatu. Gadi odeessa ba'uu qofalchiista adii odeessa lo'uu jabeessita salphoo maqaan badee ulfeessita siidaa aloo jaalala keen hurreessita. Heeyyee boocan qabu jireenyi si malee sagalee keen alatti dhaloonni hamilee gaafa rakkoo si waamamnaan haftee hin beektu ati nurraa kaleessa keenyaaf siidha wabiin sababa kee farras jirra. Waan hundee ishee rirmiyaate labata laabbaa lalisiista hoomaa hamootaa biqilaa keenyarraa dirrisiista laga rakkoo nu ceesiste nu balliste nu deebiste nu eebbiste. Situ bata yaada namaa si dubbisa keessa jamaa dadhabaanu sitti offira yeroo gammoojjii yeroo baddaa yeroo gammachuu yeroo gaddaa situ namaa wajjiniin tura. Gaarii gaarummaan tulluu mudaa hin qabne isa qulqulluu madda nagaa isa dhugaa hin jiilamnee fira dhugaa qabeenya ati sugaa. Makaraaf mankaraaraan cuccufamee dhimma namaa gadi badii namaa gadii fuutee keessa toora namaa follositee mukamminaa haramteetu hartee baasta warra harkasitti kaasuuf lolaa taatee gumaa baasta. Didaan sirkaa wurriiqqatu jaalala keen ofitti taqooddii isaa lalisiista qurcaa ciinca urgeessita ciccitaa carraa dhabe suphita. Jaalala kee ergan baree ija kamiinan orma laala maaliin fuudha acha laala abboommii keetu hunda caala seera keetti walii galaa jaalala.